Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya, Iidul Mubaarak. Bakka iida nagahaatiin isin ga'e, iida rahmataan isin ga'e. Viidiyoon tuni waa hedduu isin barsiisti, nama hedduu isin bar irraa barata. Hurkaanan akkatti hurkee hee dalagadhu kun ilmaan tiyya guddifachuudhaaf. Obboleessi kiyya kanin an wajji dhaladhe, haadhorraa tiyya tan duraan kaleessa addaan gartee addaan nu baasan, Malkiyyee Abduudhaa ta gartee kaleessa isaa isumaa jecha isii jibbe. Har'a har'a itti bilbileeti waan iidaa je'ee ilmoo ana guddisaa jira je'ee ilmaan an akkatti hurkee hurkaa akkatti xaraarradhee an dalagaa jiru kun ilmaan tiyya guddifachuudhaafi. Ilmaan tiyya boonseetiin guddifadha. Hay gartanii isiin asii bakka lama shawwadamaa jirti. Haadha garaa dhale dhugama itti fakkaatti. Gamasitti mallaqa ergate. Ana afina wanni jechaan jiru, yaa obboleeyyan kiyya, namoonni obboleessa akkanaa wajji jiraattan, diina obboleessa, diina maallaqa, diina maallaqa wajji jiraattan of eega. Yaa obboleettii tiyya Malkiyya Abduu, dhaamsi kun kallatti mansimaafi. Ijoollee ana guddisaa jira, ila akkanatti urxur akkattiin guddisaa jira. Mataa kiyya irratti jaraaf jecha coraa kiyya aniin kaleessa ati beeysunis jilbiifadhee ilmaan tiyya guddifachuufin akkanatti hurkaan kun ofirraa dhabdhab godhee dalagachaa jira. Maallaqa natti ergi jedhanii huccuu ciccittuu uffatanii wayita ummanna Itoophiyaadhaa ati gabbartu. Obboleessa kiyyaan qaata wal lole, lafarra wal lole. Obboleettii tiyya min zamaan siin erga adda bahee amata 5 ani obboleessa kiyyaan erga adda bahee qaata. Ilmaan tiyya ijatti na jalaan fuudhina. Ilmaan tiyyaaf nin jira, micaa kiyyaaf ani lafan jira, akka gaarii boonsee jiraachisaa jira, akka gaariittiin isaaf jechan akkatti dayfee dalagaa jira. Kanaaf share, like, do it godhi. Kaleessa galgala na dubbisi iimoodhaan keessa siin jee, iimoo wallaaltu immoo siifin hin erga. Sitti meen jira. Abaadiris ta'ee kijiba sitti ilaal. Ilmaan tiyya buqqisitti ilmaan isaa tapha buqqaatee ilaal. Jaarsa dhabdee manatti galte tana ana buqqisitti ofii buqqaa jira obboleessa kiyya. Kana dhugan siif hima. Ofitti amansiisi. Ilmoo tiyyaaf ani nugusa. Ilmaan tiyya na bira safaa xaaphiti. Obboleessa kiyya hoggaa xabshaa'e waan biraatiin kadhadhu, obboleessa kiyya waan biraatiin haa kadhatu. Waan biraatiin ilmoo tiyyaan warri daddaalatan kun miciyyoo ilmoo tiyya ana guddifachaa jira. Ani xaaretiin dayfee ilaala, akkanatti hurkeetiin ilmaan kiyya dalagadha. Baay'ee na dhagaame har'a, baay'ee baay'ee hamileen na cabe ana. Na ana shakla.